Achama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota leensaa buna faamilii har'aa buna kan danfisu dabareen nageessa jirti aanaadha. Jirtu akkam keessanii fayyadamti hundi keessanii amma buna keessaa guuran jira. Buna guuree bunni isaa baay'ee bareedaadha. Haa ta'u malee baay'ee nutti qaaloftee jirti. Bu'aa qaba jechuudha bunni kun bu'aa qaba jechuudha. Bu'aa sargan keessaa guureeftee keessaan guuraa jira. Kana booda bishaan fidadha jechuudha. Seeraan hin miicaa jechuudha buna koo seeraan hin miicaa garuu like, comment, share, subscribe gochuun akkatiinaa sababni isaas nuun baay'ee nu fayyada jechuudha. Jabaanni akka hojjechuuf warri maalummaa maatii keenyatti hin dabalamne subscribe nu godha. Warri immoo subscribe godhan comment, share, like gochuun dagatiina. Adaraa keessan isinin jechuun barbaada. Isin bira jiraachuu baattanis buna akka waan sin faana dhumuutti buna danfifanne buna nagaa dhugnaa jechuudha. Kanaaf yaadni keessan utubaa hojii keenyaati waan ta'eef yaadni keessan baay'ee waan nu barbaachisuuf comment nu godha. Dogoggora keenya nuuf bareedina keenya immoo ormatti himuu hin dagatiinaa isinin jechuu barbaada. Waan sirreessuu qabnu isinitti himaa. Leensaan jirti walunaan jiru sabu buna danfisee eegaa jechuudha isaan. Sababni isaas walunaaf leensaan buna baay'ee jaallatu. Ganama yeroo hunda otoo dhugiin hin baanu ana danfisiisuudhaaf ta'een beeku garuu bunni kee baay'ee bareeda beekaa ana danfisiisuudhaaf ta'ee buna kooftuu midhaa ta'een beeku waa isinis huntanitti ilaaltanii mirkaneessitu daawwattoota keenya. Yeroo dhiyootti immoo daakuu qalee tanan isin agarsiisa jechuudha. Hamma miicamee jira jabanaan meerree eeleen meerree akkanaan illee jechuudha. Kan itti fayyadamnu istooviidha. Kan itti taphofnu immoo akkuma isin beektan eelee duratti itoo ta'ee namatti tola garuu eelee ammayyaatti dhufkaan jijjiirameera. Kanadha jechuudha kan itti taphofnu. Maandajaan meerree naan jedhina. Kasala qabsiisuu irra istoovuma irratti nagaa. Ammatti nagaadheen jira. Urgooftuu jedhama kun. Asitti amma maaliif godha deemee haqaa jechuudha. Deemee naqaayaa. Istoovii irratti naqaa jechuudha. Istoovii irratti naqaa jechuudha.
ከዚህ በኋላ ይሰራል። ለዚህ ሁለቱም ወገኖች በታክስ አሁን ነገር ሲያደርጉ የተወሰኑ ተወዳዳሪዎች ገጥሟቸዋል። ተዛውታ የሚሉት ሰዎች ማለት ወይ ማሳነሳ ጊዜ መስጠት ብዙ ተወርቶ በላይ የሚለው ነገር ይኖራል። ከዚህ ተነስቶ እኛ ልጆቻችን በፕሮጀክት አጥተን እንዴት ነው ዋየር ላይ በዚህ ተሰምኝ አይደለም። ለዚህ አካላት በምን ያህል መልኩ ነው ማሳመንና መታሰብ የሚችለው ነገር እንደመንግስት መታሰብ አለበት። ሌሎች ሲቪል ኦርጋናይዜሽኖች እዚህ ላይ ስራ መስራት አለበት ብለን እናስባለን። በኢትዮጵያ መንግስትና በህወሓት መካከል ሲካሄድ የነበረው የሰላም ድርድር በስምምነት መጠናቀቁ ለዜጎች በሰላም ወጥቶ መግባት ልዩና እንዳለው በዚህ ባሳለፍነው ሳምንት የአዲስ አበባ ከተማ ነዋሪዎች ገልጸው ነበር። ይህ ስምምነት ቀደም ብሎ እልባት ተሰጥቶ ቢሆን ኖሮ ከፍ ይችል ነበር ሲሉ ነዋሪዎች ተናግረዋል። ይህ ኮንፈራንስ ፓርቲ በኢትዮጵያ ነዋሪዎች አመራሩ ዘግበው ላለፉት 2 ዓመታት በሰሜን ኢትዮጵያ ሲካሄድ የቆየ ጦርነት የወደቀ ሞትና ጦርነቱ በሰላማዊ መንገድ የማይፈታበት वीडियो नाम negaro matang secara kaitan buat cuma nah tahu kamera juga phone से बाज रहा हाल करना काम multi gaba matama wanti nufe tumura adi sake saguru adi serga kesa gurem boda kesa gurem boda moye mere muktuma mere akan jenne male ini ala teknologi bawa saniru hojii dura bu'ee maashinitti tumaa jechuudha. Duras toofii irratti kaa'eera amma buna kana keessa bu'aa isaa keessaa guureera amma kanaafuu maashina bunaa kanatti naqee tumuu qofaa jechuudha. Tumuu qofa.
Toler haala kana argatti naqee booda nan qadaadadha. Qaadaa jechuudha. Sana booda hanga qorutti bishaan boqorqoraadhaan istoovii irra tursiifadha jechuudha. Boqorqoraan tokko tole buna koo kaa'ee tuuti fidee amma qodaatti naqaa mi'a bunaatti naqaa jechuudha. Maashina bunaa keessa mi'a bunaatti naqaa. Sabah urga buna argeedi bunisa urga undur argitan buna arge ishii keessi baay'ee xiqqoodha garuu baay'ee of jechuudha. Jechuudha immoo mooyyee kan dagallee ishii kanatti hojjenna jechuudha. Kan mooyyee hin dagallee jechuudha. Ulataa mooyyee kan dagallee akkanatti keessa qabna. Mooyyeen wal ishii beeyneet qadaadna kan qadaadna. Daawwattoota keenyaa jirtu nagaa keessanii ashamaa harka fuune kunaanis jira. Wandoon buna nu danfisaa jira har'aa kun akkuma argitan kana buna isaan ilaalla walumaan dhugnaa isiniin jedha kunoo buna nu danfisaa ka'ee jira jechuudha. Bunni isaa ona buna seetanii buusurratti garuu ishee buusa. Innaa buna nu danfisee jira kunoo bunatti naqaa jira. Daawwadhaan isiniin jedhaa buna kan nu danfisee wanduudhaan immoo diida deemuudhaaf hin jira. Viidiyoo isiniif waraaba garuu bakka hin deemu jechuudha. Kun akkuma argitan kana bareedee ka'ee jira. Isiniin jedhaa walumaan deemna qophaa kiyya hin deemu. Si wajjin hin deemaa jechuudha. Na argitanii. Erga galtee leensaan gurraachoftee nuuqqattee fokkistee warreettan jechuudha. Aduu ala jiru isiniin agarsiisa jechuudha. Wandoon innaa busummoo deebina. Ammasitti immoo tura. Daawwattoota keenya kunoo buna dhuguuf walitti illee jirra. Kunoo abbaan biftuus immoo diida nageessuudhaaf ka'ee jira. Nama garraadha. Kan buna danfisee garuu ana miti. Wanduun nu danfisee akkuma isin argaa turtan. Kan buna danfisee isaanii. Mununaa dhugaatiin nu gargaaru ati immoo buusuurratti na gargaaru. Kunoo amma. Yoon balleessi na uffata. Maal balleessite? Wanti badeen jiru buusuusaa siifan buusa kunoo. Otoo balleessite. Abee buna. Buna seetanii dhugaa. Bunni shidhiisa. Dhugaa bunni isaa bareeda.
Besumam. Buna seetanii ijoo. Namni inni badhaadhisa. Nibbata. Yaadaan dhugaa jiru isaanis warri. Yaadaan dhugaa kottan fanee. Warri biyya alaa jirtanis warri biyya keessa jirtanis yoo na toon dhugee sun keessa jiru. Siikii wanduu uma badhaate. Ilma badhaate abbaan taate. Achaa jiraatte. Buna akkanaa sii danfisa. Buna akkanaa sii danfisa. Maal barbaadde baafeef? Nama garra. Siikii wanduu ilma badhaate jechuudha. Yookiin immoo kan dhuftus kootu dafiiti. Akkasi duraan fudhatanne. Waxiillee uwwatala. Xaaxaan qabu. Guyyaa tokko itti meeran daakuu isinii kanan jedheenii. Dhugaa gaaf tokko noolu. Daakuu itti meeran timaatii muudatuudha. Egaa duuqaluun noolu gaaf tokko immooti in eegganna ubsuma. Dafii kottu. Si dura fudhatamaa jechuudha. Buna akkasii danfisa argiteedha. Buna akkasii. Buna diimaa dhiiga fakkaatu. Kana fakkaata daawwattoota keenya viidiyoonis dheeratee jira. Nagaatti turaa oolmaa gaarii isiniif haa ta'u. Nagaatti isinii jedhu. Buna keessan dhugaa maali? Dura buna keessan qabmasaa gaa maali? Buna keessan qabmasaati? Dhugaa? Itti meeras. Dhugaa buna ni miti. Bismaam. Nagaatti oolaa chaa'u buna nagaa dhugaa bunaaf nagaa dhabina. Bunaaf nagaa dhabina.